أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. للرجال dhiiraaf xiqqaa tahanii guddaa tahanis nasiibun qoodaa jiraaf, qooda Rabbiin kenneefiitu jiraa jechuudha shari'aa Islaamaa keessatti. Mimmaa taraka alwaalidaanii, waan haadhaa fi abbaan isaa lakkisaniifirra. Nama tokko haadhaa fi abbaan lakkisee du'e, dhiira tahuu, dhiirti gartee xiqqaa tahuu guddaa tahuu qooda qabdii dhiirti. Waan haadhaa fi abbaan isaa lakkiseerraa horiirraa xiqqaa tahuu hedduu ta'u. Wal aqrabuuna, waan aanaan isaa lakkisee biraa du'e irraa hije. Aanaan kan inni dhaaluu danda'u yoo namni isa hajbii godhu hin jiraanne qooda akkana qabaa jedhe. Xiqqaatuu guddatu qooda Rabbiin isaa kenneefii jiraa jedhe. Walinnisaa'ii, dubartiifis ni jira, qoodaatu jira jechuun, nasiibuun qoodaatu jiraaf, mimmaa taraka alwaalidaanii, waan haadhaa fi abbaan isaanii lakkisee biraa du'e irraa. Wal aqrabuuna, aanaan isaanii lakkisee aanaan isaan dhaaluu danda'an biraa du'e irraa qooda qabanii jedhe. Mimmaa qalla minhu, qooda sanirraa xiqqaatu jechuudha. Aw kasura, heddummaatu qooda qabanii jedhe. Nasiiban, qooda mafruudaa Rabbiin maqaa isaaf dhahe jechuudha. Isaaf dhahee akka isaa kennamu dirqama Rabbi godhee jechuudha. Kanaa jedha. Rabbiin maqaa dhaheef kanaatu jiraafi jechuudha jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan irra gad dhufe, warri mushrikaa zamana du keessatti akkasumatti adiyaana biraa kitaaba gartee warra durattiitiif hunda keessatti dhala dhaalchisaan turan. Akkumas akka agartee aadaa Oromootti illee dhaalchisaan turan. Dhalaanii fi dhalaan kaarraa ala qabdii waan jedhan takkaa jira jechuudha. Shari'aan Islaamaa feetuu intalti tun heerumti heerumuu baattus, xiqqoo taatuu guddoo taatus, qooda Rabbiin isii qoode kana qabdii jechuudha. Aanaan siitii fi abbaadhaaf abbaan sii irraa du'e. Warri mushrikaa duba gartee horii kana dhiiruma gurguddoo bichaatu dhaala. Yoon fi namni irraa du'e dhalaan dhaalchisan, ijoolleen dhaalchisan. Rabbiin gabbuusee lirrijaali nasiibun mimmaa taraka alwaalidaan wal aqrabuuna walinnisaa'i nasiibun mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuun mimmaa qalla minhu aw kathura nasiiban mafruuda jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin gabbuuse jechuudha. Hukmii keessatti wal qixaa dhiiraa fi dhalaanis. Duba gartee haa gartee walirra caalaa kara keessatti haa ta'u malee, qooda gartee Rabbiin isaaniif kanne kana qabanii jechuudha duba. Qooda Rabbiin kanneef kana qabanii jechuudha duba. Hadiisa gartee Jaabir, Ummu Kajjaa jedhanii ergama ergamaa Rabbii dhuftee ni jettee, "Yaa ergaa Rabbii, an dubra lamaan qabaa," jette. Waan ani irra gabbu'e. Haadha abbaan isaanii maata abuuhuma, abbaan isaanii jara lamaan kana ni du'e jette haati. Walaysa lahumaa shay'un, isaan lamaaniif waa takka illee hin jiru, akkamii jennaan Rabbiin gabbuusee jedhuba. Waa takka illee qaban jedhe kun jennaan, dhalaanis qooda qabdi, dhiirtiinis qooda qabdi, waan haadhaaf abbaan isaanii lakkiseerraa hii. Duba gartee hadiisa itti rufuu teenya waan irra gabbu'ee, duba ilma adeera isaanii tokko fudhatee kuteen fudhatee. Horii hunda kana wali fudhatee kute jennaan Rabbiin gartee akkana jee gartee siif himu teenya gartee ayata faraa'ida kaan irraa gurufne gaddeebii isiidhaaf gartee jaartii tanaaf gartee isii tanaaf sumuna kanni, ijoolleedhaaf sulusaana kanni, waan hafe adeerri haa fudhatuu jee, bakka abbaa bu'ee haa fudhatuu jee jechuudha. Adeerri duree wali qabateetuma isillee dhorkee ijoolleellee dhorkee jechuudha. Kanaaf gartee lirrijaali nasiibu mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuun dubbii tana farra gabbuutee jechuudha. وإذا حضر القسمة ويتدف جدوبك قودما فرائدا خنا أولو القربى آنا نما سنت أسان واليتامى يتامى يوني في والمساكين مساكين مسكين يورفي بكتن بكتن ما يقودو جرن كانت فارزقوهم إساء واتخنا راجي منه وان قودو جرتن سنرا واتخنا راجي وقولوا لهم قولا معروفا جتش غاري إسان جاء ملي yeroo bakka miiraasa godhu jirtanitti waan nyaataa faa xiqqoo hammaartanii fi hangaroofa xariqaa wayii horii namaa gaaddaa baasu jirra, hamtuun nun fudhatini waan dirqama addaa qoodu jirra jettee gartee akkasitti addaa qooduun homaan qabu jechuun waan waa gartee arraba ranga kana buufadhu yoo jettee jechuudha. Aanaan yetaamaan miskiinni horii fi dhufee waatti kannitee akkasii jechuudha. Kanaa jeetuba. Wal yaksha ها صداتو الذين يسانوا لو تركوا من خلفهم أصولك سني بودت يجو ذرية ضعافا المات دكا قرتي أصول بودت لكسن جولي المات دكا سون خافوا عليهم نمي دمتي جولين تنقرتي قود ساني خنا نماتو أكملي قرا جاني صداتا وان قودن كان خيست اللي ها ربي صداتني دوبا haa sodaatani isaan ilmaan xiqqoo qabu ilmoon ilmoo maganta duba gartee akka ilmoo ta'e xiqqoo boodan lakkiftu rakkoo irra dhufaa jettee sodaattu waan gaggeessitu kanatti illee rabbi sodaadhaadhaa jee duba ilmoon ilmoo magantaa akkuma ilmoo teetii ati asuu sodaattu sani waan ati gaggeessu jirtu kanaa jechuu jira kana ammallee akkasuma ربي سبحانه وتعالى آيات خنا واني دامو جرو نمتيجا المال لكسي برادو إسا خنا تدامتو تسيرا يجو إسا خنا تدامتو جر سي المو لكسي دوت المو سني راسو دات ربي سودادا فليتقوا الله ربي سودادا وليقولوا هاجاني قولا سديدا يچك كيلو هاجاني قبين يغرتي نمني سبودا المان تدكان تالا سلا duraa sadaqatteen fixin takkaa'u duraa balleessteen fixin duraa namaa hirteen fixini rabbi sodaadhaa jecha gaarii jaadhaa jechi qawlan sadiidaan maali jennaan sulusa dhaammadhaadhaa jedhan kana fasaran sulusa ergaa rabbi alayhi salaatu wassalaam Sa'ad ibn Abi Waqqas gaaf tokko isa gaafatuudhaaf irra ol seenee yaa ergaa rabbii inni dhu maalin أنا أبا هوريتي أبا قبيني أنا مقابو ولا يرثني إلا ابنه إن تردك مالي نمنا دارون قبو هوريخي يغانا بك سديب باسي هركلم هون راسدة قدو أفا تصدق بثلثي مالي تو برتريو صدق قدو ينان قال لا لك قال فالشطر والقطع صدق قدو ينان وانو برتو قال لا لك قال فالثلث يوني في وانو برتري صدق قدو ينان قال الثلث هي ثلثا ما صدق قدو والثلث كثير الثلث نهد داج إذن أرجع ربي عليه الصلاة والسلام ما جدما إنك أنت أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس أتي ورث دالو لكسوتو إساني دريجي لكسوتو رسي جالا إساني هركنا مجال كبتو تلكفتي برادو أورا دو عبد الله بن عباس ويتا حديث خير رادو بدو odoo ilmi namaa kun sulusa raawwiif qabee rubuu afaa odoo sadaqatee irra wayyaadhaa jira. Qabeenya isaa bakka furii baasee waan bakka takka maaliif as-sulus was-sulusu kathiir sulusni kun ni heddummaatii ergaa rabbiiti ittiin gammanne silaa rubuu afaa yoo akkas jechuudha wal yaquulu qawlan sadiidaa guutuu deemtu yeroo namni gartee boodatti ilmaan xiqqoo lakkise ilmaan sanirraa akka sodaattu taate. Rabbi sodaadhaati jecha qaceelloo ja'aadhaa jechuun sun sulusaa fi sulusaa ol jechuudha. Rubaa faa, sumuna faa horii kee kanarraa sadaqattee kaan ilmaan keetiif lakkisii jedhe. Akkana jechuudha. Inna alladhiina isaanowwan yaakuluuna nyaatan amwaala yataamaa horii yatiimaa nyaatan horii yatiimaa warri nyaatu zulman miidhaadhaan akkanumatti horii yatiimaa zulman jechuun sababaa takkaan alam odoon dalaginiif odoo waa takka hin godhiniif akkanuma ka'e sababaan alatti jechuun zulman zulmiidhaan jechuun akkana. فإنما يأكلون نارا إنما يأكلون نارا والنساء نياتن gartee إنما يأكلون في بطونهم نارا والنساء نياتن garaa isaaniitti ibiddaaji sababaa ibiddaatti taate jechuudha. وسيصلون سعيرا ganaadha seenuu ta'an ibidda balbala ganaadha seenuu ta'anii je warri gartee horii yatiimaa nyaatu. Riwaa sahiihni keessa dhufee ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam riwaa Abu Hurayraan gabaasu maal je ijtanibu sab'a al-mubiqaat. Torban nama halaakturraa fagaadhaa jennaan ni janii yaa ergaa Rabbii wamaa hunna torban nama halaaktu sun tamii isiin jennaan qaala ashirku billaahi Rabbitti waaqindeessu wassihiru sihrii godhu falfala waqatlu nafsa allatii harrama Allah ajjeesuudha lubbuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isii ajjeesuu haram godhe illaa bilhaqqi haqaan maletti waa sadiin ajjeefamti lubbuu sadeen hin alan ajjeefamtu wa aklu ribaa dhala nyaachuu waan nama halaakurraa ibidda keessa si buusaarraa wa aklu maalal yatiim horii yatiimaa nyaachuudha sanirra wattawalli yawma zaxfi kaan guyyaa gartee guyyaa lolaa gartee kaafiraan wal dura dhaabbatte lolarraa nama dheeysuudhaa jedhe. Taan ta torbaffaa waqadfu almuhsanaat almu'minaat alghaafilaat intaluma nagaa tan tiifamtuu taate. Taan jamallee hin beeyne tan bar intalti tun bilaash ijaaba uffattee deemtii bar maal jedhanii bar si galee tana darbachuudha jedhe. Isii waa takka dagattuu taate jechuudha. Amala gartee nama gartee isa gaggaalummaallee isin qabne hijaaba kana dhugaa seete. Yaa subhaanallah. Obbo dhalaan tun baala akka wal goggootu yaa subhaanallah. Hijaaba kana dhugaa seete. Akka galti uffattee deemtu kana. Dhiisi kuduraa rabbiitii bara. Intalti maarree wajji jirti. Maarree gooti. Maarree niin arkee. Nala. Waan akkasii jechuun waan nama halaakaatirraa jiru ikhwaan. Waan nama halaakaarraa waan if eeguu qabanirraa jechuudha. Bara amala tokko tokko waan beeynurraa akkanatti gartee dubbannaa beeka. Saniif gartee waan nama halaaku siiriifatti qixxooyte laal intala islaamaa intala nagaa ta hijaaba uffattee deemtu. Isii gartee namaa dubbisuu waan qabdu alghaafilaat jechuun waan haraam kanarraa dagattu. Ee intala gartee feesbuukii fi chaatiin dhukkee namarraa kaaftuun isiillee ni beeka. Snaapchaatii fi maarree tanaan dhukkee namarraa kaaftu odoo hin ta'in alghaafilaat tana quban qabdu isiin hijaaba ubaja quraanasi diinsi nama dubbiftee teessee namaa wajji hoflaa oolu tana quban qabdu. Tana kafe darbate wallaahi halaaka bee jedhu waan nama halaakurraa hiije. Sii gala amma tana fit darbannaan bar kasaartee bar. Duba gartee kanaa jechuudha. Kun kasaara. Duba ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam riwaa biraa irratti Abi Haatim gabaasu. Abi Sa'iid al-Khudriin maal jedhe ni argama Rabbi maal halkan gartee gaafa samii baatisan maal agartee jennaan na fuudhanii naan deemanii gara gartee uumaa Rabbii gurguddoo takkaan agarsiisanii jedhu. Dhiira. Kullu rajulin lahu mashfaraani ka mashfaree al-ba'iir. Dhiira gartee morma gartee akka gaalaa kana qabu gartee waan ajaa'ibaa. Warra tokkootu isaaniitti wakkalamee taa'aa jiran duba. Kan mallaa isaanii kana taa'ee dhodhoosu jara kana. Walayaadu billah. Rabbi naga nu haa godhu. Tokkoon isaanii ni dhufa waqartii beeytu waqartii jechuudha dhagaa gurguddaa waqartii yariin kana ibiddarraa kan ta'e afaan isaatti fuudhee akkasitti itti naqa jee duba ibiddarraa ta'e kana. Hanga gartee waqartiin tun garaa kana beeksisee hudduu tanaan dhab irraa jettutti jedhama. Ni iyya jee, akka gartee dibichaa iyya, akka dibichaa boroode jedha namtichi hunduma. Saniin jee gaafadhee jee Jibriil, ergaan ka'e ergamaan Rabbii keenya alayhi salaatu wassalaam, yaa ergaa Rabbii, ummannummaa qixaaxa akkana hamaa kana keessa jiran kun eenyu isaaniin jee? Duba maal je? Alladhiina ya'kuluuna amwaala al-yataama zulman, warra gartee horii yatiimaa nyaatu bilaa sabab, sababaa tokkoon maletti. Innamaa ya'kuluuna fi buxuunihim naaran, garaa isaanii keessatti kun ibidda nyaachuu ta'an kana jee. Kun akkanatti waqartii ibiddaa liqimsan jedhu, ka gartee maarrimaan ciirtee hudduun irraa gadhab jettu jechuudha. Ganaa ammallee ibidda seenuu ta'anii jechuun kana jeen jechuudha. Saniif horii yatiimaaf itti hin tuqinaa duba, Rabbi irraa isin haa tiisu. Yatiima watti kennite malee irraan fuudhin duba. Abi Barzaan waan jee duba ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam: يبعث يوم القيامة القوم من قبورهم، gaafa qiyaamaa ummata tokko kaafamaa haya qabrii isaanii irra. تأجج أفواههم نارا، hani gartee afaan isaanii ibiddi irraa balbalu je. Mallattoo kaafamanii namni kun waan adda addaatirra kaafama. Warri ribaa nyaatus kukkufaa kaafama, akkanuma farshoo dhuge. Warri kunis, warri ribaa nyaatus ibiddaatu afaan keessa balbala. والعياذ بالله، Rabbi naganu haa baasu. Duba ikhwaani, duba nin jamee argaa Rabbi, eenyu isaan jennaan, ألم تر أن الله قال، hin garree boojee Rabbiin ni je: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. Rabbiin hin jenne nagarree jenne jechuudha. Saniif ikhwaani وأخواتي، Rabbiin سبحانه وتعالى Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa tiisu. Duba gartee horii yatiimaa nyaachuun Rabbii nu himee jira. Duba hadiisa kanaan alattu إنما يأكلون في بطونهم نارا، ni nyaatan garaa isaanii keessatti ibidda, sababa ibiddaatti ta'a. وسيصلون سعيرا، duba gartee gana seenuu jiraatanii jee ibidda. Ergaan Rabbi عليه الصلاة والسلام: ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح. Suuraa Baqaraa dabarsinee jira. Si gaafatan yatiimarra, horii yatiimaa nyaachuurra. Aboo, isaaniif yoo akkanuma bilaash dalaydee turre wayya, yoo immoo isaanii wajji walii hidhattanii waliin nyaatan obboleeyyan keessanii uumaan qabu. Bilaa sabab nyaachuun hasaaraa guddoo tana sirra geessifti jechuudha. Hasaaraa hangan qabne tanaaf saaxil si baafti. Rabbi naganu haa godhu, tana akkana beeku qabnaa jechuudha. يوصيكم الله في أولادكم، Rabbiin سبحانه وتعالى isinit dhaamaa je. Duba gartee isinii kana dhaammatee jee. Duba ayata sadi akkaan babal'isee waa'ee faraa'idaa himurraa kana Rabbiin isin dhaammatee jiraa je. Ilmaan keessan keessatti, waraqaan isinii qopheessan keessatti ayata sadeeniif waa hundaa'u tartiiba keenya jira. Rabbiin isin dhaammatee jiraa jee duba ilmaan keessan keessatti. وهذا وصية الله للآباء في أولادهم، dhaamsa Rabbiin سبحانه وتعالى dhaammate ilmaan keessatti jechuu, ilmaan makee keessatti. ولذلك، kanaafuu duba gartee jaan jechu: الله أرحم بعباده من آبائهم، Rabbiin سبحانه وتعالى isaatu garaa laafaaf gabroottan isaatiif duba gartee abbootii isaaniitti irra. Duba Rabbiin akkana nu dhaammate, haadhaaf abbaa keenya dhaammate. Ichi dabre haadhaaf abbaan keenya bargarii isaanii warra nuun jee nutummaa nu melaadha. Akka qawmii teenyaatti yoo laalle, saba keenya kanatti yoo laalle, dubara keenyaan faadhaan dhalaa teenya tanaan dhalaan waan kaarra alaa qabdii warra jeen sabbar nu hiba fagoo laale. Ee, abbaa, haadhaa fi abbaa kee katumarraa dhalatte saniitu akkasiin jee jira bara. Ammoo Rabbii isaan sani dhaame: يوصيكم الله في أولادكم، Rabbiin akkana jechaa jira jechuudha. Yaa Rabbi, wallahi dhugumaan garaa laafa Rabbiin سبحانه وتعالى. Isinin dhaammata je Rabbiin في أولادكم، ilmaan keessan keessatti. للذكر، dhiiraaf. Mithlu hadhi al-unthayayni, qoodaa dubartii lamaatu jira. Yoo intalti takkaa fi gurbaan tokko lakkisee du'e, namni gartee haadhaa haati takkaa abbaan irraa du'e, isaan yoo jiraatan, intalti harka tokko fudhattee gurbaan harka lama fudhata. Masalaa sadii keenyeetuma nam sadii bakka tana jira jedhanii, intalti qooda tokko fudhattii gurbaan qooda lama fudhataa. Li'annahu mithlu hadhi al-unsayn, qooda dhalaa takkaa dubartii lamaa fudhataa jee gurbaan. Yoo heddummaatanillee akkasumatti heddummaachaa deemu. Yoo dhalaa shanii fi dhiira lama hoo, dhalaa shanii fi dhalaa shan takkaa'u dhalaa jaha jii, dhalaa jaha fi dhiirtii lama yoo jiraatte, masalaa meeqa irra jaarraa? 10 irra jaarra. Jara lama lama kanneen feefiituma jara kaan takka takkaan baara jechuudha. Lama lama bakka lama afuri, jaagoo wali kanneen hangasuma dhumatte jechuudha. Akkana. Fa'in kunna nisaan, yooni fi taate dubartiin, fawqa ithnatayni, lamaa ol yooni fi taate, dhalaan tun lamaa ol yoo taate, falahunna, isaaniif ni jira. Gurbaan birin jiru yeroo tana. Yoo gurbaan wajji jiraate, zuufardirraa buuteeti asabummaadhaan dhaalti. Mithlu hadhi, qooda dhalaate akkasitti gad deebiti malee. Amma yeroo kophaa jirtu, yeroo fi lamaa fi lama ol taate, falahunna, isiidhaaf ni jira, thuluthaa maa tarak, 2/3 waan abbaan isaanii takkaa haati isaanii lakkiftee biraa duuteef, takka aanaa isaanii warra dhaalu lakkistee biraa duute qabdii jedhe. 2/3 waa thuluthaana jechuudha. Harkaa sadii baafnee waan bakka lamaa fudhattee jechuudha. Waan bakka lamaa fudhatte hanga harkuma tokko lafa lakkifte. وإن كانت واحدة، يوني في تكاتات، فلها النصف، نصفي لك أبديجي. Gaaf tokko ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام itti dhufanii gaafatan. Abdallah ibn Abi Musa dhufanii gaafatan. Abi Musaan masalaa maal janiin? Nama tokkotu lakkisee janiin, intalaa fi intala ilmaa obboleetti lakkisanii akkamii jedhanii gaafatan jechuudha. Sanii waan jeen Abi Musaan kun, aboo intalti 1/2 qabdi. Eega obboleettilleen 1/2 qabdi. Intala ilmaatiin lafa hafee mitire. Intala ilmaatun dhabdeeti gartee waa takkaa miti. Deemaamee akkanaan nama harkaan masalaa tana keessatti deema Abdallah ibn Mas'ud gaafadhaadhaa jeeni bara. Sahabaan hundinuu beekan faraayida kana. Sahabaan hun beekan, gariin isaanii warra hanga beekuu muuxannoo qabu jira malee. Saniif Abdallah ibn Mas'ud wayita dhufan, idan la dalalt. Yooni fi akka inni sun murtiini murteessetti kan inni murteessu taate, wallahi jalladhe jechuudha dubbate duba. Maal jee duba? Intaltii tun jeegattee nisfi qabdii jedhe. Intalti nisfi qabdi, dhuguma nisfi qabdi takka. Intala ilmaa waliin jira, intalti ilmaa sudusa qabdi. Sudusa qabdi. Dhalarraa warra dhaalurraa, warra dhalaan kuffifnerraa ni yaadatta, masalaa nam shanii dhaala jennu intala ilmaa keessa jira. Meeqa dhaaltii? Sudusa qabdi jenne, achitti illee dabarsinee turre. Sudusa qabdi. Obboleettiin asabummaan dhaaltii jechuudha. Intalti ilmaatun fudhatteeti adaadaa sii bira geessee takmilata suluseyni jedhanii, tan suluseyni guutuu jechuudha. Tan suluseyni guutuu jedha, masalaa jaharraa kaa'amti. Jaharraa sadii fudhattii jechuudha intalti. Intalti ilmaa sudusa takka fudhattii, adaadarra kaayyattee afur geeffattee takmilata suluseyni jechuudha. Ta suluseyni guuttee jechuudha. 2/3 guutteeni jechuudha. Adaadaa wajjini. Obboleettiin akkasitti asabummaan dhaalte jechuudha. Asabummaadhaan waan hafe, asaba jechuun waan hafe fudhataa jennee, akkasi fudhattee jechuudha duuba. Akkanatti godhan jechuudha. Qoonni duraa gartee Abu Muusa al-Ash'ariin godhe sun qooda dogongoraa tahee argamee jechuudha. Wali abawayhi, haadhaa fi abbaa meeytaa kanaaf ni jiraa jedhe. Wali abawayhi, haadhaa fi abbaadhaaf ni jiraa jedhuma. Maaltu jira? Likulli waaxidin minhumaa as-sudus, cufa gartee tokkoo isaaniitiif, haadhaa fi abbaa guyyan, haadhaa fi abbaan, abbaa haadha sudusa qabanii je. Ilmaa duraa du'e, mimmaa taraka, waan ilmi isaanii lakkisee du'erra, in kaana lahu walad, namni gartee inni du'e sun yoonif ilmoo qabaate akkanaa jechuudha. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam kanatti illee masalaatti dhufanii gaafatan. Abbaan akkana, abbaa fi intalaa fi akaakoodha. Ilma kiyyaa du'ee jeen jechuudha. Abbaan hin jiru, ilma kiyyaa du'ee, bakka abbaan qabu akaakoon irraan tana. Ilma abbaa ilma kiyyaa du'ee, intala lakkiseeti. Mee akkamii jeen jechuudha. San ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam duba gartee isii tanaa jechuun intalaaf, intalti takka waan taate nisbii fudhattee, akaakoon duba gartee sudusa fudhatee, waan hafellee asabummaadhaan eega takka fudhatee ichi garagalee booda, abu kootu mee jee yaamee, ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan hafellee sudusa kana kanneef jechuu duba. Waan hafe sudusa kan kaafe kanneef. Kana maaliin dhaaltee? Obboleettii wajji jira. Obboleettiinis sudusa fudhattee, takka over six, 1/6 fudhattee, inninis 1/6 isaa fudhatee, lamaan achi bahan. Intaltinis fudhatte, sadiin achi bahan, takkaan lafaaf takkitti haftu. Koottu jeeri ergama Rabbii kanneef jechuudha. Asabummaan kanneef jechuudha. Maaliif akkas godhe ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam? Akkas zuufardummaa Rabbiitu naa qoode akka jee jaarsi mataan marree es deebisee tan addaan baaseef jechuudha. Addaan baaseefi akkasi kanneefi jechuudha. In kaana lahu walad, yoo ilmoo qabaate. Fa in lam yakun lahu waladun, yoo ni fi ilmoon qabaanne, warri du'e sun yoo ilmoon qabaanne, wa warithahu abawaahu, haadhaa fi abbaan isaa isani dhaalanii. Ilmoon qabu, namni du'e sun ilmoon qabu. Fali ummihi thuluth, haati sulusa qabdi irraan tana. Abbaan abbumaa fi haadha lakkisee du'e, micaa tokko dhalanii, waan nuti gurbaan jechuudha, haadhaa fi abbaan micaa qaban, gurbaa tokko, gurbaa isaanii kana qabeenya qaba, taajira. Du'a, haadhaa fi abbaa lakkisee du'aa jedhe. Haati meeqa qabdi? Sulusa qabdi. Abbaan arra bakka tanatti hangana qabaa jee hin dubbanne jechuudha. Haadha sulusa, 1/3 kannaniif qabeenya sanirraa, qabeenya ilmasii du'e irraa. Ilmoo qabu beektaa qaallichi. Bicuma dardaraa tokko, osumaa dardaraati qabeenya horatee isaa jiru, odoo fuudhaa deemu du'e. Fuudhaaf odoo deemu du'e. Ilmoota kan qabu, jaartiis hin qabu, haadhaa fi abbaa isaati. Haati sulusa qabdii, 1/3 qabeenya sanirraa. Lamaan lafaaf abbaan asabummaan dhaala jechuudha. Asaba jechuun waan lafaafe walitti uwwisee kutaan. Abbaan asitti hangana qabaan jenneeni walitti qabeetee kutaa jechuudha. Fa'in kaana lahu ikhwa, masalaa lamadaati, yoonii fi obboleeyyan qabaate ka du'e sun, obboleeyyan tiruu haa taatu, obboleeyyan gama abbaatiin haa taatu, obboleeyyan kun obboleeyyan abbaa kana isaa abbaa as jiru as dhufanii dhaaluu danda'an, abbaa jira. Yoonii fi abbaan jiraatee, haadhaa fi abbaadhaan jira, haadhaa fi abbaan tun ganda kana jira jechuudha. Nama tokkootu dhiisa, obboleeyyan isaatii fi haadhaa fi abbaa isaa lakkisee du'a jechuudha. Fali ummihi sudus, haati 1/6 qabdi yeroo tan. 1/6 qabdi. Waan hafe abbaatiitu wali qabatee fudhata. 1/6 kaanii masalaa kuchiisan. Li'annahu gartee maaliifi. Obboleeyyan waa takka hin qaban bakka tanarra. Obboleeyyan ni kuchiisan bakka tanarratti. Obboleeyyan haadharraa irrisaniit odoo ififillee waa takka hin dhaalle haadharraa irrisanii sulusarraa sudusa jijjiiranii abbumaatu wali qabatee kuteen jechuudha. Abbaan wali qabatee kuteen jechuudha. Duba kanaa jechuudha. Min ba'di wasiyyatin yuusii bihaa aw dayn. Min ba'di wasiyyatin, eega dhaamsa inni dhaammate. Dhaamsa waan obartirii dhaammachuu danda'a jenna. Aw daynin, takkaa liqiiti. Liqii fi dhaamsa inni dhaammate kamtu duraa? Qaraatitti dhaamsa, ammoo hogguu kafalan, hogguu practice gad deebite, liqiidha dura kafalta. Waa hunda dura liqii kafaltaa jechuudha. Qabrii waan qabriidhaan gaggeessitu gaggeessitee, liqii kafaltee, liqii boodaan eega irraa fixxe booda dhaamsa inni dhaammate waan obartirii san irraa kafaltee, eegas booda warra dhaaluuf goota. Akkanaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qaraatitti durfamti malee wasiyyaan deeyni dura durfamaa jedha. Aabaa'ukum, abbaa keeysan, wa abnaa'ukum, ilmaan keeysan, laa tadruuna, isin hin beeytan, ayyuhum, isaanirraa kamtuutu, aqrabu lakum nafa, isiniif dhaalaa isin fayyaduudhaaf. Sanii fi dhaamsa kana isinit dhaammatee jee Rabbiin walqixxeeysaadha. Dhalaas dhiiraas walqixxeeysaa akkana qoodaadhaa waan isiniin je'uuf isaanirraa kan isin fayyadu hin beeytanii je. Fariidatan min Allah, kun qooda Rabbirraa tahe akkanatti deemaadha jeen jechuudha. Qooda Rabbirraa tahe, dirqama Rabbirraa tahe jeen. Duba inna Allaha kaana aliiman hakiima. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala beekaa waa hunda bakka isin maltu kaawu tahee jee duba. Saniif akkana godhaadha jeen jechuudha. Kanatti addaan qoodaadha jeen jechuudha. Aayanni suuraa kanaa waan irra gabbu'e karaa hedduun dubbatanii, ergaa Rabbi alayhi salaatu salaam Jaabir ibn Abdullah gaaf tokko na gaafatuudhaan na dhufee jedhe. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam naa if hin beeyne na arkee bishaan waddaatee bishaan sanarra nannaqee baay'ifadhe. Maalin na ajajjaa ergaa Rabbii horii kiyya kana keessatti waan hin dalaguu jennaan, ayata kana Rabbiin gabbuusee jedhe, ilmaan keessan qooda qaba, Rabbiin ilmaan keessan isin dhaammataa jechuu gabbuusee jedhuba. Kana jedhuba Jaabir sababa nuzuulii aya kana isa faa keessa gabbuute jechuudha. Duba gartee riwaa biraa irratti Jaabir odeysee jaartii Sa'ad ibn Rabi'aa jaanii gaara ergamaa Rabbii dhufteeni jettee, yaa ergamaa Rabbii, hadiisa reefu si himnu suni, dubra kiyya kana lamaan kana, dubra Sa'ad ibn Rabi'aati. Abbaan isaan lamaanii ijoollee tanaa gaafa lola Uhud si wajji sheeyite. Ammoo wa inna ammahuma, adeerri isaanii, akhadha maalahuma, horii isaanii kan hunda waan abbaa isaanii lakkise wali qabatee fudhatee fuuteeni, falam yada'a lahumaa maalan, horii takka illee lakkifneef adeerri. Walaa yankixaani illaa walahumaa maal, namni isaan kanallee fuudhu hin jiru yoo jarri kun waa waaqa qabaate malee, nama miskiina namni itti haajamu hin jiru jennaani. Maal jeen duba ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Yaqdi Allahu fi dhalika, kana keessa Rabbiin murtii godhaa deemee jira. Akkasitti ayanni gabbuutee jaannu kun ayata miiraasaa kana Rabbiin gabbuusee, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gara adeera sanii ergee maal jee? A'xi ibnatay Sa'adin athuluthayni. Hadiisa jalqaba reefu dubbanne kana. Intala lamaan Sa'ad tana sulusayni kanniifi, wa ummahuma athumun, haadhaaf sumuna kanniifi, wamaa baqiya fahuwa laka, waanni hafe keetii jeen jechi duba. Waanni hafe keetii jeen. Si gala amma? Waanni hafe keetii jeen jechi duba. Sumunaa fi sulusayni wali qabame qoodaa fi akkasin laaladha, waan hafe akkasitti inni asabummaan dhaalaa jechuun waan hafe fudhata. Waan hafe fudhataa jechuudha. Saniif aayanni. Jaabirii fi isaan lamaan irratti buute jechuudha. Ayanni takka waa 10f illee bu'uu dandeessi jechuudha. Waa hedduuf illee bu'uu dandeessi. Ayata kanattis buute, kaanittis buute jechuudha. Duba akkana jechuudha. Duba kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkanatti waa'ee gartee faraa'ida kana ifa nuu baase jechuudha. Yoo achi dhaabne malee, achuma dhaabne.